Jirra jirtu maatii keenya naguma keessa hin jirtanii nuti nagaa jirra galanni waaqafaa ta'u fayyuma keenya naguma keenya jira isin akkam nuuf jirta fayyuma keessa naguma artani jiruuf jireenyi isin biratti maal fakkaatti nu biratti hunduu bareedaa galata waaqa nagaa keenya fayyaa keenya jirra galanni waaqafaa ta'u isinoo akkam jirtu fayyuma keessa naguma keessa hin jirtani. Inna nuti nagaa jirra galata waaqayyoo fayyuma keenya naguma keenya jirra. Sinoo akkam jirtanii fayyaa keessa jirtanii egaa arra deebinee dhufnee jirra eenyu jinuuf jetteetanii bakka jiru hin beeksisa jechuudha. Kaaffee jira jechuudha. Egaa kaaffee eenyu wajjin jirra seetanii kaasuu fi xiqqoo lollee turre. Egaa jaarsummaan nu teessanii illee nuun araarsine kanaaf amma immoo galata waaqa kaasaan olitti deemnee jirra. Arra jaarsummaa dasi yookaan kaasuun mucaa kiyya wajjin naafii ta'e keenya wajjin ala baaneetoo bashannanaa jirra. Mucaa keenya bashannansiisnee akkasumas immoo egaa kaasuu wajjin immoo nutis bashannanuu baane jechuudha. Iddoo bashannanaa dhugaa baay'ee dasi nama jira. Inna akkasii siniin jira isin akkam jirtu baay'ee tokko siyyaanne dhugaa baay'ee tokko siyyaanne viidiyoo isin hojjetteen ture kaleessa waa'ee obboleessi keenya qananii irratti dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Anuu aariin nan gurraacha'e jechuudha baay'ee tokko nan gurraacha'ee jira erga kaasuudhaan illee adda fagannee nan gurraacha'e. Inna akkanaa siniin jira in qorra dhugaa rooba tuffaa jira baay'ee tokko qorra jechuudha. Sin akkam jirtu fayyuma keessa naguma keessa hin jirtanii harka moolaadha kasalaan naguma jechuudha akkam. Inna kana sinin jira naguma jirra nuti nagaa keenya galata waaqayyoo baay'ee tokko siyyaa. Inna baay'ee tokko kan bareedu sinin jira. Naafii fi kaasuun illee. Jamtoota jaalatamtoota maatii kaasuu akkam jirtu nagaa keessanii nageenyi badhaadhaa lafaa fi bakka jirtanitti nageenya keenya isin biraa gorsanii jecha akkam jirtu ittis jirra isinis jirtu akkam maatii kabajaa maatii jaalalaa akkam jirtani fayyaa keessanii banneemi dhufnee jirra kaayoo gaafuma dhufna har'a walitti deebinee jirra. Kanaaf immoo kinoo dura nama lama turree amma nam sadi taanee jirra. Akka carraa taanee yaa'u baay'ee fageenya illee qabu naannuma keenyatti iddoo sinaanyaa wayiti jira. Iddoo san jirra jechuudha nama sadi taanee yaane. Kanaaf naafileetiin illee lakoreen ala ta'aa jira. Garbichi lakoree ta'aa jira. Naafi achi keessa laalime achi laalime achi laaliga achi jala san laali. Waaqayyo sodaatan. Kan isiniin jennaa isinis baga nagaa fayyaa taatanii baga jiraattanii isiniin jennaa akkasuma immoo viidiyoo keenya illee sheer koompiiliitiin godhuu hin dagatinaa isiniin jechaa sheer du'eet illee nu godhaayi. Kanaaf nus jirra yaaddoo keessanirraa kan hafe warroon biyya keessa jirtanis warroon biyya alaa jirtanis akkasuma immoo wanti tokko wanti nama gaddisiisus hin jira. Wanni miidiyaanis ittiin deemu wanti immoo gochaa namaa irratti bulchaa jirus maaliif namni ganama galgala mul'atee ganama dhabamaa jira. Kanaaf kanallee immoo waaqayyo kan du'eessi lubbuu isaanii boqachiisu jireenya ta'a galchu jecha dhugaa namoota badaniitis immoo waaqayyo haa barbaadu jecha. Kanaaf akkasiin jenna isinis baga nagaa fayyaa taatanii nagaadhaan jiraattan jenna. Achees isin jenna immoo naafi kana dhugaa jira naafileetii kana nu baasaa jira gaa'ii. Kanaaf fideechaara manaa nu baastu malee har'a jennaananii manaa baasee jechuudha baluu fi naafileetii. Akkasuma immoo isinis maatii keenya maatii jaalalaa maatii kabajaa isin jaalannaa lafaa fi bakka jirtanitti nageenya keessanii nu biraan dhabaminaa illee isin biraan dhabamnu isinii jechaa viidiyoo keenya illee mooyyuu akka nu guddistan abdii qabnaa sheer kooppiiliitti duwiitti nu gochuu hin dagatina isinii jechaa horaa bulaa deebanaa fayyaa ta'a.
Egaa maatii keenya viidiyoon guyyaarraa kan fakkaata. Egaa viidiyoo keenya daraa yuutuubii keenya sabskiraayibii nu godha, laayik sheer godha, ta'u nu guddisaa walaa guddisnu Oromoo keenya piliis dhugaa sin jaalanna. Nu guddisaa isiniin jenna maatii keenya. Kanaaf viidiyoo biraatiin immoo walitti deebinutti nagaa nuuf ta'a sin jaalanna. Baay baay.